Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota TV Mo'aa irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf qindeeffannee isin biraa qaqqabsiisna. Oduu isinitti himuudhaan kan isin waliin turu Ameeroo Lammiitii nu faana tura. Wixineen labsii riifoormii bulchiinsa taaksii federaalaa irratti ba'e sirna gibiraa ammayyaa diriirsuudhaaf gumaacha olaanaa akka taasisu koreen dhaabbii mana maree bakka bu'oota uummataa baajataa fi faayinaansii beeksiseetu jira. Wixinee labsii riifoormii bulchiinsa taaksii federaalaa irratti koreen dhaabbii dhimmoota karooraa baajataa fi faayinaansii mana maree bakka bu'oota uummataa waltajjiin barii uummataa gaggeesseetu jira. Ministeera maallaqaatti itti gaafatamaan kutaa dhimmoota qajeelfama seeraa Tawaddaaj Mohammed akka himanitti yaada jalqabaa labsii haaromsaa yeroo dhiyeessan labsichi bulchiinsi gibiraa akka sirreeffamuu fi dinagdeen biyyattii akka guddatu kan dandeessisu ta'uu ibsani. Sirnichi mirgaa fi dirqama kaffaltoota gibiraa kabajuudhaan haqummaa fi dirqama gibiraa haala madaalawaa ta'een akka kaffalu kan dandeessisu ta'us eeranitu jiru. Kunis kaffalaan gibiraa sirna gibiraa irratti amantaa qabaachuu fi dirqama isaa sirnaan akka ba'u kan gargaaru ta'us dubbatani. Sirna bulchiinsa gibiraa keessatti muuxannoowwan idil addunyaa gaarii ta'an hammachuudhaan waldhabdee gibiraan walqabatu waliigalteedhaan furuun kan danda'amu ta'us ibsani. Keessattuu nagahee waliin walqabatee sirna dijitaalaa diriirsuun bulchiinsa gibiraa ammayyaa ijaaruuf kan gargaaru ta'us eeranitu jiru. Deetaan ministeera galiiwwanii obbo Yaasmiin Wuhaab Rabbii akka jedhanitti labsiin bulchiinsa taaksii fooyyee sirna sirrii ta'e ijaaruu fi komii kaffaltoota gibiraa irraa ka'uuf deebii kan kennu ta'a. Biyyattiin gibiraa sirnaan walitti qabuun dinagdee biyyattii maallaqaan gargaaruuf haala mijeessuu ni uumas jedhanitu jiru. Sirna dijitaalaa quunnamtii namaa irraa bilisa ta'e diriirsuun dhaqqabummaa fi ga'umsa mirkaneessuu akkasumas sirna galii walitti qabuu malaammaltummaa irraa bilisa taasisuu keessatti gahee murteessaa akka taphatus hubachiisanitu jiru. Kutaaleen hawaasaa adda addaa sagantaa marii kanarratti hirmaatan wixineen labsii kun mala waldhabdee kaffaltii gibiraa waliin walqabatu waliigalteedhaan hiikuu kan of keessatti hammate ta'uun isaa kan jajjabeessu ta'uu ibsani. Sirna dijitaalaa hojiirra oolchuun yeroo qusachuu fi malaammaltummaa dhabamsiisuun kunis boqonnaa guddaa akka ta'us eerani. Dura ta'an koree dhaabbii obbo Dassaalany Wadaajoo gama isaaniitiin wixineen labsii kun dhimmoota sirna gibiraa qormaata ta'an furuudhaaf kan qophaa'e ta'uu eeranitu jiru. Dura ta'an kun akka himanitti galiin gibiraa akka biyyaatti walitti qabamu dabalaa kan jiru yoo ta'u kunis bu'a qabeessummaa riifoormii dinagdee gooroo imaammata faayinaansii fi sirna gibiraa kan argisiisuudhas jedhani. Hubannoo uumuu fi jajjabeessuun kaffaltoota gibiraaf gaggeeffamaa jirus kaka'umsa kaffaltoonni gibiraa dirqama isaanii ba'achuuf qaban dabalaa jira jechuu isaanii tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Abbaan taayitaa miidiyaa Itoophiyaa oduu sobaa fi haasawaa jibbiinsaa akka hin babal'anne waliin ta'uun ittisuudhaaf mana maree dhaabbilee amantaa Itoophiyaa waliin guyyaa har'aa waliigaltee waliin hojjechuuf isaan dandeessisu mallatteessaniitu jiru. Dabalata oduu kana Naboonsaa Bazzaabbii akka itti aanutti isin biraan ga'a. waliigalteen abbaa taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa fi mana maree amantaalee Itoophiyaa giddu galeessa godhate gaggeeffamee jira. Yaa'iin kun mata duree waliigaltee cimaa kabaja biyyaaf jedhu bakka hooggantoonni olaanoo miidiyaa Itoophiyaa fi hooggantoonni dhaabbilee amantaa Itoophiyaa jiranii fi abbootii amantaa jiranitti gaggeeffameetu jira. Waliigaltichis bakka daayirektara olaantuun abbaa taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa Aadde Hayimaanoot Zallaqaa fi barreessaa olaanaa yaa'ii dhaabbilee amantaa Itoophiyaa Qeesis Taagaay Taaddalaa argamanitti gaggeeffameetu jira. Aadde Hayimaanoot Zallaqaa sirna waliigaltee mallatteessuu irratti haasawaa taasisaniin mootummaa jijjiiramaan duuba hojii guddaa bilisummaa miidiyaa irratti hojjeteen yeroo ammaa miidiyaalee amantaa 51 seeraan galmaanii eeyyama argachuun hojjechaa jiraachuu himaniiru. ከለውጡ ወዲህ በተለይም የፕሬስ ምህዳሩን ለማስፋት መንግስት ከወሰዳቸው ሰፋፊ እርምጃዎችና በተለይም እምርታዊ ለውጥ ከመጣበት ዋናው የሁሉም በኢትዮጵያ የሚገኙ የሃይማኖት ተቋማት ሚዲያዎች እንዲኖራቸው መደረጉ ነው። ስለዚህ በኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ ሁሉም የሃይማኖት ተቋማት በአሁኑ ሰዓት 51 ያህል
የሃይማኖት ሚዲያዎች አሏቸው ማለት ነው። ዳይሬክተር ኦላንቱን አባታይታ ሚዲያሌ ኢትዮጵያ አደ ሃይማኖት ዘለቃ ከጀዳኒቲ ሚዲያሌን አመንታ ኢትዮጵያ ኬሰ ጅራን ዱዳ ወሊን ጅሬኛ ባርኖታፍ ሐዋሳ ኬሰ ጅሩ ጭምሰኔ ትፉፍሲሱ አከቀቡስ ዱበተኒቱ ጅሩ በህዝባችን መካከል ያለው አብሮነት፣ መረዳዳት፣ ኢትዮጵያዊ እሴት፣ ባህል፣ መደጋገፍ ጎልብቶ እንዲወጣ የሃይማኖት መጻሕፍትን መሰረት በማድረግ በርካታ የተሻሉ በስነ ምግባር ዜጎቻችንን የሚኮተኩቱ አስተምሮቶቻቸው እንዲተላለፈባቸው የማድረግ ስራዎች ነው እየተሰራ ያለው። በተለይም ደግሞ በኢትዮጵያ ሃይማኖት ተቋማት ጉባኤ ድጋፍ በእነዚህ ሚዲያዎች አስተምሮቶች የሃይማኖቱ ነው የሚተላለፈው። ስለዚህ ይህን ደግሞ ባለስልጣኑ ይህን በተገቢው እንዲወጡ ክትትልና ድጋፍ እያደረገ ይገኛል ማለት ነው። በሬሳ ኦላና ያኢዳ ቢሌ አመንታ ኢትዮጵያ ቀይሲስ ታጋይ ታደለ አከጀዳኒት ወሊ ገልቴን ኩን ካዮ ጉርጉዳ ሸን ከን ኦፍ ኬሳ ቀቡ ፊ ሆጂት ከኒ ከመታውስ ኢብሰኒቱ ጅሩ tokkoffaan ሚዲያን nageenya jabeessuu fi tokkummaa cimsuu irratti hojjechuu akka qabu akkasumas jibbiinsa babal'ate kanarratti miidiyaan jabeessee akka hojjetuu fi garaagarummaa keenya eegnee waliin tokko taanee biyyaaf dursa kenninee biyya ijaaruu irratti akka hojjennus jedhaniitu jiru. akkasumas walutubbii fi waltumsaa irratti aadaa wal gargaarsa godhate akka itti fufu irratti hojjechuu fi itti gaafatamummaa kennameef seeraan akka baatanis ibsaniitu jiru. abbaan taayitaa miidiyaalee Itoophiyaa fi dhaabbilee amantaa Itoophiyaa hawaas jibbiinsaa fi odeeffannoo sobaa hambisuu irratti waliin akka hojjetanii fi walii galtee mallatteessaniitu jiru. akkasumas dhaabbilee amantaa wayita miidiyaalee itti fayyadaman miira itti gaafatamummaa duudhaa hawaasaa eeggateen akka itti fayyadamanis hubachiisaniitu jiru. የመጀመሪያው ሰላምን ማጽናትና አብሮነትን ማጠናከር እንደ ሀገር የሚዲያ ሚና ሮሉ ትልቅ ከመሆኑ አንፃር ሰላም ላይ አተኩረው እንዲሰሩ ሚዲያዎቻችን ይጠበቃሉ። ግጭቶች የሚፈበረኩም አንዳንድ ጊዜም ያፈነገጡ ያሰተኛ ዜናዎችና ወይንም የሐሰት ወሬዎች የሚፈበረኩት ከሚዲያ አውታር ውስጥ እንደሆነም ስለሚታወቅ ስለዚህ ሰላምን በማጽናት ረገድ ሚዲያዎች በትኩረት አብሮነት ላይ አጠናክረው እንዲሰሩ የሚጠበቅ ነው። ሁለተኛው የሃይማኖትን ሚዲያና የሃይማኖት ዘገባዎች የሀገራችንን ሕግ የገቡትን የፍቃድ ስምምነት ውል እና ሙያዊ ምግባር ያከበረ መሆኑን ማገዝ ነው። ቅድም ክብርት ሃይማኖት እንዳለች ውል የተገባበት የተፈረመበትና ላይሰንስ የተሰጠበት ውል ስምምነት አለ ከባለስልጣኑ መስሪያ ቤት ጋር ያንን ውል አክብሮ ተግባራዊነቱን ማረጋገጥ እስከታች ድረስ ማውረድ እና በትክክል መሰራቱን ማረጋገጥ ያስፈልጋል ማለት ነው። ያንን ደግሞኛ አበክረን እንደ ጉባኤ እናግዛለን ማለት ነው። ሶስተኛው እየተስፋፋ የመጣው ተደጋግሞ ሲነገር እንደነበረ ከፍተኛ የሆነ የጥላቻ ንግግሮች አሉ። በዚህ ሀገር ሊከወኑ ሊሰሙ ሊደመጡ የማይገባቸው 98% በላይ አማኝ የሆነባት ሀገር ላይ ይሰማሉ ይደመጣሉ የማይባሉ በተለያዩ በሚኒስትሪ ሚዲያዎች በሃይማኖት ሚዲያዎችም ጭምር የጥላቻ ንግግሮች ሲካሄዱ ዘመቻ ሲከናወንባቸው እናያቸዋለን። ስለዚህ እነዚህ የጥላቻ ንግግርና የሐሰተኛ መረጃ ስርጭትን ያልተጣራ በትክክልም መሬት ላይ የሌለ እነዚህ እየተፈበረኩ ያሉት ይህንን በማሳለጥ ረገድ ደግሞ እያገዝናቸው ያለን ሚዲያዎች ከውልና ከስምምነታችን ያፈነገጡ መሆናቸውን በመረዳት እነዚህን መከላከልና መግታት ዓላማ ያደረገ ነው የዛሬው ስምምነት።
Bulchiinsi magaalaa Finfinnee karoora hojii mootummaa fi paartii kan guyyoota 90 irratti hooggantoota magaalattii hunduma waliin marii taasisetu jira. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebeen bulchiinsi magaalaa Finfinnee guyyoota 90 itti aanan keessatti hojiiwwan fayyadamummaa hunda galeessa jiraattota magaalichaa mirkaneessan irratti xiyyeeffatan ni hojjetaa jedhani. Waltajjiin marii kun guyyoota 90f hojiilee kanaan dura galmaa'ee cimsuu fi piroojektota misoomaa fi riiformii gurguddaa magaalattii keessatti eegalaman saffisaan xumuruuf gahee olaanaa qabas jedhaniitu jiru. Karoorri kun irra caalaan misooma koriidarii, sassaabbii galii, misooma magariisaa, baasii jireenyaa hir'isuu, carraa hojii uumuu, walgargaarsa gannaa fi baay'ina tajaajila giddugalaa tokkotti kennamu dabaluu fi hojiiwwan tarsiimoo biroo fayyadamummaa uummataa mirkaneessan irratti kan xiyyeeffate ta'uu seerani. Qonnaa magaalaa, maaddii guutuu, damee barnootaa fi marsaa qophii akkasumas hojii ittisa lolaa xiyyeeffannoon akka raawwatamus cimsanii dubbataniitu jiru. Hoggansi sadarkaadhaan jirus kaayyoo karoorfame galmaan ga'uudhaaf kutannoo fi miira itti gaafatamummaa olaanaadhaan hojjechuu akka qabus dhaamaniitu jiru. Karoorri mootummaa fi paartii waltajjicha irratti dhiyaate mul'ata magaalattii mijataa, qulqulluu, ammayyaa taasisuu irratti kan hundaa'e ta'uu kantiibaa Adaanech Abeebeen itti dabaluudhaan ibsaniitu jiru. Piroojektonni misoomaa eegalaman karoora yeroo fi qulqullina murtaa'e keessatti akka xumuraman taasisuu ta'uu milkaa'ina isaaniif carraaqqiin taasifamuu akka qabus dubbataniitu jiru. Bulchiinsa magaalaa Shaggaritti lafti mana jireenyaa waldaalee gurmii ijaarsa mana jireenyaaf dabarfamee kennameetu jira. Dabalata oduu kanaa Waaqtolee Mandaasaa akka itti aanutti isin biraan ga'a. Magaalaa Shaggaritti lafti mana jireenyaa waldaalee gurmii ijaarsa mana hojjettoota mootummaaf kennamee jira. Sagantaa dabarsa kanaanis miseensota hojjettoota mootummaa 496 waldaalee 31 jalatti ijaaramaniif lafti ijaarsa mana jireenyaa dabarfameera. Sadarkaa itti aanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti kantiibaa magaalaa Shaggar magaalaa bu'a qabeessa taasisuuf hundeeffama irraa eegalee yaadrimee magaalaa ammayyaa hojiirra oolchuuf gaaffii uummataa deebisuuf hojiittis galuus himaniiru. Ejjennoo fi karoora bu'a qabeessa qabaachuun hojii waggoottan 3 darbaniin hojjetameen bu'aan kan argame olaanaa ta'uu isaa kan himan kanaanis qabeenya bulchuu akkasumas alseerummaa fi qisaasama qabeenya lafaa irratti mul'atan hambisuun kan danda'ame ta'uus himaniiru. Kaayyoon magaalaa Shaggar bulchiinsa lafaa ammayyeessuun bu'a qabeessummaa qabeenya lafaa qabeessa ta'e uumuun mul'ata ijaarsa magaalaa egeree dhugoomsuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuus himaniiru. Sadarkaa itti aanaa kantiibaa qindeessaa kilaastera bulchiinsaa fi tajaajilaa obbo Gugsaa Dajanee gaaffii hojjettoota mootummaa yeroo dheeraa ture hiikuuf sagantaawwan misoomaa manneenii babal'isuun hojjetamaa jiraachuus himaniiru. Ergama magaalaa fi magaalomsuu Shaggaritti galmaan ga'uuf fayyadamummaa uummataa mirkaneessuuf sagantaawwan misoomaa manneenii 7 hojiirra oolchuun kan danda'ame ta'uu kan himan kunis gaaffii mana jireenyaa bu'uuraa pilaaniin kan deebisu ta'uus eeraniiru. Ijaarsichi lafa kaaree meetira 29 irratti gosa ijaarsa appaarteemaa tokkoon mana jireenyaa kaaree meetira 500 bal'atu ulaagaa pilaanii magaalaa Shaggariin qabiyyee guutuun kan ijaaramu ta'uus ibsameera. Magaalaa Shaggaritti waggoottan 3 darbanitti rakkoo mana jireenyaa furuuf hojii hojjetaman manneen jireenyaa waliinii 5,000 ijaarsa manneen baajataa mootummaatiin manneen 300 fi manneen 2,000 sagantaa tajaajila lammummaan ijaaramuus dabarfamaniiru. Itti gaafatamtuun waajjira misooma dabarsaa fi bulchiinsa manneen magaalaa Shaggar Aadde Masarat Abbabee Shaggar erga hojiitti galee sirna hooggansa manneen teknooloojii ammayyaa deeggaruun hojjetamaa turuun kan himan kanaanis waldaaleen akkaataa qajeelfamaa fi pilaanii magaalichaan ulaagaa guutan 496 lafti mana jireenyaa kennamuus ibsaniiru. Sagantaa kanaan waldaaleen gurmii ijaarsa manneen jireenyaa pilaaniin ijaarsaan dabarfamee kennameeraas jedhani. Hanna bu'uuraalee misoomaa elektirikiitiin kasaaraan qarshii miliyoona 239 qaqqabee jiraachuu tajaajilli elektirikii Itoophiyaa beeksiseetu jira. Daraartuu Taamiraat dabalata qabdi. Bara 2018 ji'oota salgan darbanitti hanna bu'uuraalee misoomaa elektirikiitiin kasaaraan qarshii miliyoona 239 qaqqabu tajaajilli elektirikii Itoophiyaa beeksise. Gochi yakkaa naannawawwan adda addaatti raawwatamaa jiraachuu sadarkaa yaaddeessaarra gahuunis ibsameera. Tajaajilichatti hoogganaan deeggarsa tajaajila seeraaf qindeessaan riijinoota obbo Wandasan Geetaachoo gaazexaa Addis Zamaniif akka ibsanitti ji'oota salgan darban qofatti yakkoonni hanna bu'uuraalee misoomaa elektirikii irratti kan raawwatame yoo ta'u yakkoonni
Bu'uuronni kunniin hanna humnaa fi tiraansfoormarii dabalatee keebiliiwwan misooma kooriidariif diriirfaman dabalateeti jedhan. Cabiinsi hawaasummaa fi dinagdee hanni bu'uuraalee misoomaa kun qaqqabsiisaa jiru olaanaa ta'us ibsanii wayita kutaaleen tiraansfoormarii fi funyoon sibiila diimaa hatamanitti waan dhiyeessiin humnaa tasa adda cituuf sochii guyyuu hawaasaa danqaa jiraachuus ibsaniitu jiru. Ji'oota salgan darban qofatti hanna bu'uuraalee misoomaa elektirikiitiin kasaaraan qarshii miliyoona 239 fi 420 qaqqabuus beeksisaniitu jiru. Yakkamtoota seeratti dhiyeessuu fi gaafachiisuufis tattaaffiin taasifamaa jiraatus seeronni jaboon hojiirra jiraatanis hannii fi barbada'iinsi raawwatamuu hir'ifachuu hin dandeenye jedhan. Rakkicha itti fufiinsaan furuuf qaamoleen nageenyaa fi lammiileen hundi qabeenya akka qabeenya isaaniitti lakkaa'uun eeguu fi ittisuun itti gaafatamummaa isaanii akka bahanis waamicha dhiyeessaniitu jiru. Himatamaan yakka ajjechaa raawwachuudhaaf yaalii taasisee miliqee ture bakka inni hin jirretti kan hidhaan waggaa 10 itti murtaa'e to'annoo jala oolfamee jiraachuu poolisiin magaalaa Finfinnee beeksiseetu jira. Himatamaan yakka ajjechaa cimaa raawwachuun yaalii taasisuun adabbiin hidhaa waggaa 10 bakka inni hin jirretti itti murtaa'e ture to'annoo jala oolfamee jiraachuu poolisiin magaalaa Finfinnee fuula miidiyaa hawaasummaa isaa irratti beeksiseetu jira. Himatamaan kun maqaan isaa Ingidaawar Abbabaa jedhamu yaalii ajjechaa kana kan raawwate onkoloolessa 20 bara 2018 galgala keessaa naannoo sa'aatii 3:00 ta'uu fi yakki kun ammoo magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Yeekaa aanaa 11 iddoo addaa mana daabboo Salaam jedhamuun waamamutti ta'uu poolisiin kan eeree jiru. Poolisiin Finfinnee akka beeksisetti himatamaan kun nama miidhame Masfin Isheetu jedhamu halkan hojiirraa gara manaatti osoo adeemaa jiru karaa irratti eeguudhaan irra deddeebiidhaan kutaa qaama isaa garagaraa waraanee ture. Miidhamaan kun of wallaalee erga kufeen booda himatamaan kun yeroodhaaf naannoo sanaas miliqee ture. Poolisiin qorannoo eegaluu fi haala jiru hordofuudhaan shakkamaa kana yeroo gabaabaa keessatti to'annoo jala oolchuunis danda'amutu eerame. Haala kanaan poolisiin himatamaa irratti ragaa qaamaa fi yaalaa walitti qabuudhaan galmee dhimmichaa abbaa alangaa dhimmi ilaallatuuf dhiyeessee ture. Kana hordofuudhaan abbaan alangaa himatamaa irratti himannaa kan bane yoo ta'u dhimmichi mana murtiitti akka ilaalamu guyyaa beellamametti himatamaan kun dhiyaachuu dhabuu isaatiin bakka inni hin jirretti adabbiin hidhaa waggaa 10 itti murtaa'e ture. Murtee kana boodas hordoffii walirraa hin cinne taasifameen barbaachi erga taasifameen booda caamsaa 20 bara 2018 magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Yeekaa aanaa 12 bakka addaa Masaalamiyaa jedhamee waamamu bakka dhokatee ture argamuudhaan to'annoo jala oolfamuu akka danda'e poolisiin kan gabaasee jiru. Odeeffannoowwan baargamaatii arganneetti wayitaa dabarru ammoo Ameerikaan doolaara miliyoona 300 Iraaniif kennuuf kan jedhamu Tiraamp waakkatanii jiraachuun himamee jira. Efreem Malkaamuu dabalata oduu kana akka itti aanutti isin biraan ga'a. Ameerikaa fi Iraan erga waliigaltee irra ga'anii booda Ameerikaa fi michoonni ishee maallaqa guddaa Iraan deebisanii ijaaruuf oolu ni kennu jedhamu pirezidaanti Tiraamp waakkateera. Tiraamp miidiyaa hawaasaa isaa irratti akka ibsetti Iraan meeshaa waraanaa niwukileeraa gonkumaa akka hin qabaanne waliigaltee irra ga'amuu eeruun haa ta'u malee Ameerikaan Iraaniif gabaasaaleen Ameerikaan Iraaniif doolaara miliyoona 300 kennuuf waliigalteetti jedhamu waakkatee jira. Ameerikaan Iraaniif doolaara miliyoona 300 kaffaluuf jedhame kan dubbatame oduu sobaa diimokiraatota warra doofaan himamaa jiru jechuun fuula miidiyaa hawaasaa isaa Truth Social irratti katabeeti jira. Ibsi tokko tokko sanadii Ameerikaa fi Iraan waraana dhaabuuf irratti walii galaniiru jedhamuu fi Tiraamp mallatteessan inni ijoon ifa hin taane. Haa ta'u malee qabiyyee waliigaltee gama Iraaniif Ameerikaan bahaa jiran irratti garaagarummaan mul'achaa jiru. Biyyoonni lachuu fageenya irra ta'anii karaa elektiriikaa kan isaan ga'e irratti kan mallatteessan sanadii wal hubannoo guutummaan guutuutti kan fudhatan yoo ta'u waliigalteen dhumaa jimaata Swiizerlaanditti karaa bakka bu'oota isaaniitiin ni mallattaa jedhameetu eegama. Doonaald Tiraamp qabxiilee waliigaltee waraana dhaabuu Yuunaayitid Isteetii
fi Iraan irra ga'an keessatti hammataman jimaata dura ifoomsuu akka danda'u pirezidaantiin itti aanaa Yuunaayitid Isteet kan ta'e Vaans dubbateera. Vaans waliigalteen walhubannoo Yuunaayitid Isteetiif Iraan fuula tokkoof walakkaa ta'uu fi waan waliigalaa kan qabate ta'uu ibseera. Aangoonni olaanoo Ameerikaas qabxiilee waliigaltee kanaa irratti yaada kennaati jiru. Gariin jimaatuma wayita waliigalteen Jeeneevaatti mallattaa'u ulaan Hormuuz akka banamu yaada kennaa jiru. Haa ta'u malee duraan wayita biyyootni lameen waliigaltee irra ga'uun ibsamu gurri ulaa kanaan wal qabatee jiru kamiyyuu guyyoota 30 keessatti akka ka'utu eeramee ture. Tiraamp wixata wayita pirezidaantii Faransaay Imaanu'eel Maakroon waliin dubbatu waliigalteen hunduu mallattaa'eera jechuun waa'ee walhubannoo Yuunaayitid Isteetiif Iraan irra ga'an ibse. Aangawootni Yuunaayitid Isteet waliigaltee kana Tiraamp, Vaansii fi afyaa'ii paarlaamaa Iraan Mohammad Beegar gaaliibaaf karaa elektiroonikii mallatteessuu himani. Akka isaan jedhanitti dhimma sagantaa niwukileeraa Iraan irratti mariin teeknikaa torbee kana keessa akka eegalamu eegama. Ammoo Iraan irraatii qoqqobbii kaasuu yookaan qabeenya ishee ugguramee ture gadhiisuun biyyattiin ulaagaa waliigaltee kana keessatti eerame guutuu ishee irratti hundaas kan jedhani. Tiraamp duratti qabxiileen waliigaltee kanaa bal'inaan kan ibsaman erga sagantaan waliigaltee mallatteessuu jimaata geggeeffamee booda ta'uus ibsee ture. Vaans immoo Tiraamp qabxiilee waliigaltee keessatti hammataman jedhaman kunneen jimaata dura gadhiisuu danda'a. Qondaalli Yuunaayitid Isteet kun waliigalteen kun waanuma waliigalaa kan qabate ta'uu eeruun dhimmoonni ijoon mariitti aanuun gaggeeffamu keessatti akka ka'an ibsee jira. Dookumentii kana keessatti Iraan nagaa fi tasgabbiif kutannoo agarsiisu akka qabdu sarara jalqabaa irratti eerameera kan jedhu Vaans kunis dhaabbilee shororkeessitoota tumsuu dhaabuu dabalatas jedhe. Hundaa olammoo meeshaalee waraanaa niwukileeraa qabaachuu akka hin qabne qabatamaan mirkaneessuu qabu kan jedhe. Miseensotni G7 Tiraamp waliin waa'ee Iraan mari'achuuf fedhii olaanaas agarsiisanii jiru. Yuunaayitid Kingdamii fi Faransaay dooniiwwan ulaa Hormuuz keessatti danqamaniif eegumsa taasisuu keessatti hirmaachuuf fedhii akka qaban kan ibsan. Tiraamp garuu Yuunaayitid Isteet dooniiwwan nagaan akka ulaa Hormuuz keessa darban gochuuf Yuunaayitid Isteet deeggarsa guddaa barbaaddi jedhe akka hin amanne ibseetu jira. Garuu ergama kana keessatti biyyoota kaan irraa tumsa argachuun waan badu mitis jedhee jira. Akkaataa waliigaltee kanaan dhukaasa dhaabuun guyyoota 60f kan itti fufu yoo ta'u guyyoota kana keessatti biyyootni lameen Yuunaayitid Isteetii fi Iraan mari'achuun waliigaltee dhumaarra ga'u jedhameetu eegama. Biyyootni kunneen akka mari'atan haala mijeessaa kan jirtu Paakistaan waliigalteen kun dirree hundarratti hatattamaan opereeshinii waraanaa dhaabuu dabalatas jetteetti. Qondaalonni Yuunaayitid Isteet dhimmi Liibaanos waliigaltee kana keessatti hammatamus garuu Israa'el loltoota ishee baasuun akka haal dureetti hin dhiyaannes jedhanii jiru. Ministeerri muummee Israa'el Beniyaamin Netanyahu loltootni isaa Liibaanos, Gaazaa fi Sooriyaa keessa akka turan ibseera jechuun BBCtu gabaase. Egaan daawwattoota keenya oduun nuti isaati kanaaf qindeeffachuudhaan TV Mo'arraa isin biraan gahaa turre kan isin haga ammaatti daawwattan fakkaata ture. Oduu isinitti himuudhaan Amiroon Lammisii waliin tureera. Qophiileen TV Mo'aa kanneen hafan biroon itti fufuu isaan waliin turtii gaarii.